odu gammachiisa isinni qabadhee dhufe. Innis maali haanaanii fi uma firoo namni wallaaltanii jirtanii saalachuu biyya baqaa jiru mudannoon isaaniitii fi miidhaawwan irra ga'e gurguddoon wal fakkaatu akkuma agartanii mucayyoo aanaan uffata gurraachaa tuni abbaa manaa ishii wal jaalatanii ega wal jaalatanii booddee daa'im tokko walirra qabu biyya baqaasanii keessatti si hiike jedheetiin akka waan ani ji'a jedhan booddeetti si hiiketti firmaa faramiidhe mucayyoo tanaa akka qalbiitti jecha faramsiise akka piraantitti booddee dhugaa godhee jechaadha. Walii kun isaanii dhugaa ta'e. Osoo wal jaalatanu namni yeroo ammaa jireenya baqaasaa keessatti daa'ima tokko walirraa qabu abbaa manaati fi haadha manaati. So faayidaaf jecha ishii jijjiire. Innis maal yoo jettanii abbaan manaa ishii dubartii biraa gara dubartii biyya faranjii keessaa janaa jira. So kanaaf Kanaadaa irraa janaa jira. Kanaaf Kanaadaa haa ta'u Ameerikaa haa ta'u kara labaan keessa janaa jira. So waan isaa kun gimmaashni Kanaadaa dha gimmaashni Ameerikaa waan jedhuuf adda hin baafanne. Booddee yoon adda baafadhe viidiyoo biraa isin kan jedhu ta'a isin hin jedha. So akkas gaa abbaan manaa ishii dubartii san dubartii biyya guddatti keessa yookaan jiraattu san keessa booddee akka masuura jamaala akka hin taane jedhee sodaachaa jira. Maalifi dubartiin takka akkuma si jaalattee si barbaaddee maallaqa qabaattee waan ishii jette si osoo hin ta'in ishiitu si fuudha akka barbaaddetti si ashkaruu dandeechi. Akka barbaaddetti si hojjechiisuu dandeechisso keessumattu biyya guddatti san keessatti masoor jamaan rakkoo isarra ga'ee argitanii jirtu akka sarraatan nyaatetti akka buluus hin barbaaddi. Kanaafi dhiironni keenya dubartoota faranjii biyya hormaatis haa ta'u yeroo tokko tokko hin eerubne malee fuula keettanii hin haasa'inadha. Faayidaaf haadha manaatee gattee deemta yoo ta'e haadha manaatee qarshiidhaan jijjiirta yoo ta'e daa'ima kee qarshiidhaan jijjiirta yoo ta'e dhumni isaa salphina ta'a. So kanaaf warroonni akkas gootanii shamarrirree jechaadha. Shamarrirree dhiira tokko jaalala dhugaa hin jaalanne yoo ta'e maallaqa isaatiif jaalatte yoo ta'e guyyaa maallaqni dhume isa gattee isa biraa sokkiti jechaadha. So ishumti immoo dubartumti tun immoo oduma argitu akka inni haadha manaa qabuudhu agartu ishii hiikee sittiin baqa si wajjiniin an jireenya eegala jedhe ishii sobee ishii sobuun kun borurree. Ishiirree akkasuma godhaa jechaadha. Dheerrii gizee tokko haadha manaa ofiitiif lumuu ofiitiin tolle siif hin tolu yoomuu iyyuu naaf tole jettee yaadina. Ashamaa harka fuunee akkam jirtu nageenyu Waaqayyoo bakka jirtaniif kallattii jirtanitti siniif haa ta'u warroonni hin beekne yoo jiraatan ani siif hin tubin jedhama siif hin tubii. Tifi warroonni maatiin taane kootta maatii ta'a siin hin jedhamu mata qashitiin mata jaalala. So akkas siin hin jedha warroonni maamila koo taatan galatoomaa laakii shergochuu hin dagatinadha. Isin hin jedha warroonni maamila koo taane koota maamila koo ta'a manni mana keessanii isin hin jedha. So akkuma agartanii siifantu viidiyoowwan babbareedaa akkasumas namatti tolu isin qabadhee dhufa. Kara fuulduraatitti gaammaaf viidiyoowwan yeroo baay'ee hojjechuun nutti hin tolu haguma tokko tokkodha isin hin jedha. So viidiyoowwan gurguddaa viidiyoowwan ergaa gurguddaa of keessaa qaban wantoota hedduu kan nama barsiisan. Kan irraa barachuu dandeenyu kara fuulduraatitti isiniif hojjechuun ayyaalaa kan danda'e isiniif laayik sheer gochuun hin dagatina isiniin jedha. So uummata qashitii uummata jaalala isiniin jedha isinan jaaladha isinan kabaja. Egaa kana fakkaataa mata dureen kee har'aayi isiniin jedha. Akkuma agartanii uumma firoo akkasumas mucayyoo asirratti uffata gurraacha haanaan haaniin jedhamtu tana argitanii. Rakkina gurguddoo rakkina wal fakkaatu irra jira. Saalichi biyya baqaa keessa jiru. Biyya baqaasaan keessatti immoo abbaa manaa isaaniitiin abbaa ilmoo ijoolleen kun saalichi ilmoo tokko tokko qabu. Ijoollee Oromooti. So garuu ni beektu biyya san keessatti namni yeroo bultii ijaarratee adda ba'e abbaa manaa kiyya jette amantee dubartiin keessatti immoo waan amantee baay'ee ulfaatadha dhugaa dubbachuuf. Akkasumas immoo gurbaan asirratti suura irratti argitan kun anatu waan hunda isinii xumuree baasiiwwan keessan hunda isinii danda'e biyya baqaasan keessaa isinii baasa jedhee waadaa galee jira jedhanii Waaqayyoon rabbi isaa milkeessu. Rabbiin nama akkanaa nu keessatti haa baay'isu. Isa lammii isaatiif
isa lammi isaatiin dhiigu, isa obboleettii isaatiif obboleecha isaatiin rifatu. Rabbiin kanneen akkanaa kana nu keessatti haa baay'isu. Mirqanummaa kan hinaaffaa keessan baase. Warroota akkanatti lammii ofiitii fi nama rakkate akkasumas rakkina hin qabani biyya. Biyya baqaasan keessatti ni agartu. Abbaa manaa ofii dhabuu jechuun hagam akka ulfaatu. Isaan lachuu ijoolleen kun yaadannoowwan isaanii wal fakkaata. Isaan lachuu wal fakkaata. So akkas isaan isiniin jedha dhugaa dubbachuuf taananii baay'ee tokko ulfaataa isiniin jedha. Maaliif jennaan an akka kootitti baay'ee natti ulfaata. Maaliif dubartiin keessattuu miidhamtuudha beezawee. Maaliif dubartiin akkamitti miidhamtuudha yoo jettanii tokkoffaa reediin akkuma agartanii dubartii biraa fuudhee wajjin jiraachaa jira. Jireenya isaa eegalee jira. Garuu uumama firoo mucaashii kanaaf abbaa namaa biraa abbaa biddeenaa akka barbaanne fannoo jechaa jirti. So kanaaf garuu baay'ee tokko ulfaata sin hin jedha. Rabbiin gaa jireenya isaanii hundumaa milkeessu namootuma hundaa qalbii sirrii haa deebisu jenna. Kanatti baay'ee tokko ulfaata sin hin jedha. Dhugaa dubbachuuf taanaan ani akka tokkotti baay'ee tokko natti ulfaata. Abbaa ilmuu fi dhabuu osoo ati agartu immoo nama biraa fuudhee wajjin jiraachuun hagam akkasinitti ulfaatu hinaaffaa osoo hin taane hinaaffaa osoo ta'e immoo nama jaallatutu hinaaffaa. Abbaan manaa ishiitti hinaafuu dandeechimaa fi hinaaffaa. Kan abbaan manaa ofiitti hinaafne eenyutti hinaafne. So baay'ee tokko ulfaata akka ati agartutti ilmoo keetiin gargarsi baasanii ilmuun kee abbaa malee akka guddattu, haasii malee jaalala kee malee akka guddattu baay'ee ulfaata. So akkas ni jedha. Kanaaf egaa rabbiin nama akkanaa umurii nuuf haa dheerachuu, nama akkanaa lammii isaatiif obboleettii isaatiif rifatu Waaqayyo nuuf haa kennu isiniin jedha. Dhugaa dubbachuuf taanaan ani hedduu tokko natti tole. Mucaan kun baay'ee tokko nama eebbifamaadha. Waaqayyo isaa eebbisu, jireenya isaa guutuu isa rakkisiinii duuniyaa irratti haa dabaluu fi dhugaa dubbachuuf taananii namni jechuun isa kana qabeenya qabaattee yoo lammii kee yoo obboleettiin teessi biraa rakkattee yoo obboleettii keessi biraa rakkate gatii tokko hin qabu. Garuu walumaanuma fayyadan baay'ee barbaachisaadha isiniin jedha. So akkana isiniin jedha egaa uummata qashtii, uummata jaalalaa dhugaa dubbachuuf taananii baga Waaqayyo isaan gargaareen jedha. An akka kootitti rabbiin amma ammaa tirree isaanaa gargaaru. Kanaaf Waaqayyo jireenya isaanii guutuu isaanii rakkisiin isaanii dhibbisiin jedha. Akkasi akkuma argitanii kana fakkaata isiniin jedha. Gama mata dureen kiyyaarraa dhugaa dubbachuuf taanaan baay'ee namatti tola. Baay'ee nama hedduu tokko namatti tola jechaadhaan akka kootitti baay'ee natti tole. Rabbiin amma jiras Waaqayyo isaan haa eebbisu isaaniin jedha. Maaliif jennaan gurbaa kana Waaqayyo isaan haa eebbisu dhugaa dubbachuuf. Maaliif jennaan haadha firoo ni beektu nama dubartii kabaja qabdu, dubartii naamusa qabdu, baateen dubbattu, dubbattii nama hin geechu. Yaa waan aartu san ifuma ishiitii garaa ishii keessatti aarti malee nama hin geechuu jechaadha. Namoonni baay'een ilmuumateen guddifadhe jettee mataa gadi qabatte yaa hodhu garaan ishii keessi gubatu waan hedduu jira. Ni beektu waan baay'ee jira. Kana akkasiin jedha. Egaa waan rabbumatu beeka, rabbitu beeka. Waan godheefis hundumaa fooyyuu. Akkasumas mucayyoo anaan jettan tunis haalli ishiin ittiin abbaa manaa ishii dhabdee tooftaadhaan baay'ee tokko nama gaddisiisa. Garuu wanti godhamu tokko hin jiru, obsaan maleedha. Kanaaf obsaan aannan goromsaa dhugaa jedhegaa Oromoo keenya waan ta'eef namni obse immoo homaa hin dhabu. Namni obse homaa hin dhabu. Kanaaf Waaqayyo isaanaa obsisiisuun jedha. So
akkasisin injeda.